Namni akkamittiin halkanii guyyaa qo'adhaa jedhee nama gorsa. Sammuun keenya wantoota halkanii guyyaa qo'achaa oollee fi qo'achaa bullee shoorti tarmii meemorii keessatti qofa seef gochuu akka danda'u meeqaa keenyatu beekala. Akkuma nama kompiitara irratti faayilii garaagaraa daawunlood gochaa ture osoo seef hin godhin kompiitara shat daawun godhee ta'aa jechuudha dubbiin. Faayilii garaagaraa daawunlood gochaa turte osoo seef hin godhin kompiitara shat daawun gootee itti deemtee argachuu dandeessaa? Sinqunnamee hin beeku halkanii guyyaa qo'attanii qormaata irratti deebii isaa osoo beektanuu deebii biraa deebistanii maalan ta'e jettanii of gaafatanii beektanii furmaata isaa barbaadanii beektu moo itti miidhamtanii qofa dhiiftan? Nan dubbisa garuu nan dagadda. Sammuun keenya waan halkanii guyyaa dubbisnu shoorti tarmii meemorii keessatti qofa seef godha. Yeroo muraasan booda ni badaa jechuudha. Maaliree faayidaan halkanii guyyaa qo'achuu? Akkamittiin loongi tarmii meemorii keessatti akka seef ta'u gochuu dandeenya? Rakkoolee kanaaf furmaata isaa qofa osoo hin taane viidiyoo kana haga dhumaatti ilaaltee hojiirra oolchitee itti milkooftu taanaan itti gaafatamummaa isaa parsantii 100 fudhachuun barbaada. Dhugaan saabjektoota ciccimoo ta'an kan akka aptituudii, ingiliffaa, maatisii, fiiziksii fi kanneen kana fakkaatan yeroo akkamii dubbistu? Har'a iccitii 2 namni kamiyyuu isinitti himuuf eeyyamamaa hin taane abdii milkaa'inaa keessan koochoo milkaa'inaa waliin parsantii 100 ga'uu dandeessan isinitti himu. Kan isinirraa eegamu viidiyoo kana haga dhumaa ilaaluu qofa. Barsiisaa Adaanaa Zannabaan jedhama. Viidiyoon kun barattootaa fi namoota hedduu bira akka ga'uuf laayik gochuun jalqaba. Barattoota koo iccitiin milkaa'inaa sa'aatii meeqa akka dubbiste qofa osoo hin taane yoom akka dubbistee fi sammuun kee hagam akka qophaa'aa ture agarsiisuu qaba. Har'a humna ganama dubbisaa fi iccitii hirriibaa waan ajaa'ibaa isinii himaa jiru. Humna ganama dubbisaa yookiin the morning power. Maaliif ganama sa'aatii 1 dubbisuun halkan sa'aatii 4 dubbisuu caala? Sammuu qulqulluun yookiin fresh mind jennee kan waamnu akkuma bilbila kee chaarjii gootee kaastu sammuun kee hirriiba booda inerjiidhaan guutuu ta'a jechuudha. Cichoomini sammuu keenyaa ganama guutuudha. Guyyaa keessa yeroo oollu decisionii faatigii ta'e adda addaa yookiin dadhabbii murtoo adda addaatu mudataa jechuudha. Kanaaf ganama dubbisuun distraakshiniiwwan adda addaa waraqaa, bilbila, sagalee namootaa, sagalee makiinaa fi kanneen kana fakkaatan ganama hin jiran waan ta'eef sammuun kee deep work keessa galaa jechuudha. Meemoriin keenya akkamittiin deebi'ee of ijaaruu danda'a? Barattoonni baay'een hirribni yeroo gubuutti fakkaata. Garuu sammuun kee yeroo ati active taatee dubbistu odeeffannoo ni sassaaba. Garuu odeeffannoo sassaabe kana short term memory irraa gara long term memory kan jijjiiru yeroo ati hirriba keessa jirtu qofaadha jechuudha. Toxic flashment kan jennu yookiin immoo sammuu kee yeroo ati raftu lymphatic system fayyadamee xuraawwan yookiin toxikiiwwan adda addaa guyyaa keessa sammuu keenya keessatti kuufamaa oolan sana dhiqaa jechuudha. Yoo rafne sammuun kee ni xuraawa, yaaduun sitti ulfaata jechuudha. Dhiibbaa hirribaa waan ajaa'ibaati. The impact of sleep deprivation jennee kan yaamnu jechuudha. Hirriba dhabuun yookiin sleep deprivationiin maal namatti fiduu danda'a? Tokko stressii yookiin immoo cortisol jennee kan yaamnu hirribaa hormooniin dhiibbuu yookiin cortisol jedhamuudhaan waamamu akka inni dabalu taasisaa jechuudha. Kun immoo dandeettii yaadachuu kee, dandeettii waa hubachuu kee parsantii 40 akka gadi bu'u taasisaa jechuudha. Lammaffaa false memory jennee kan yaamnu sammuun hirriba dhabe waan hin jirre akka waan jirutti yaaduu jalqabaa. Qorumsa irratti gaaffii beektu dogoggoraan akka ati deebitu si godhaa jechuudha. Kan biraa reaction time hirribni hirribaa sammuun kee akka nama machaa'ee godhaa jechuudha. Kanaaf maal gochuu qabna? The 7 hour rule jedhamuudhaan kan beekamu yoo xiqqaate namni fayyaa tokko sa'aatii 7 sa'aatii 6 haga 8 hirriba gahaa hirriba nagaa argachuu qaba jechuudha. Iccitii sadarkaa hirribaa yookiin stage of sleep jennee kan yaamnu maali? Hirribni keenya saayikilii yookiin marsaa daqiiqaa 90 fudhatuun kan deemu yoo ta'u kutaalee gurguddaa 2 of jalaa qaba jechuudha. Inni tokkoffaan non rapid eye movement jennaan. Lammaffaan immoo rapid eye movement jennaan jechuudha. Kutaaleen kun lamaan isteejiiwwan 3 gurguddaa ta'an of jalatti qabu. Mee gadi fageenyaan isinitti ta'e waan iccitii ta'e waan ajaa'ibaa isinitti ta'e. Non rapid eye movement stage jennee kan yaamnu isteejiin tokkoffaa fi lammaffaan the light sleep jedhamuudhaan beekama. Hirriba duraa. Maaltu ta'a naannoo kanatti? Hirribni kun kan jalqabaate jechuudha. Hirriba keessa lixaa yeroo jiru.
Faayidaan isaa sammuun kee nooyisii yookiin tagalee ala jiru dhiisee gara keessoo isaatti yeroo deebi'uu jalqabu jechuudha. In fact, hirtireetiin keenya yookiin rifeen onnee keenya ni xiqqaata, ho'i qaama keenyaa gadi bu'aa deemaa jechuudha. Non rapid eye movement isteejii sadaffaan diippii yookiin immoo irriba gadi fagoo jenna. Maaltu ta'aasitti kuni kutaa irribaa hunda caala barbaachisaa ta'ee fi daltaa weebii sammuu kee keessatti uumamuudha jechuudha. Faayidaan inni barnootaaf qabu kutaa kanatti qaamni kee giraawus hormoonii gad lakkisuudhaan maashaan keenya akka ijaaramu, qaamni keenya deebi'ee akka sirreeffamu gochuu keessatti gahee guddaa kan taphatudha jechuudha. Meemoorii tiippii isaa gaafa laallu odeeffannoon ati guyyaa guutuu baayoloojii, maatisii, fiiziksii, histirii waaxeefan dubbistee keessaa isa kamtu barbaachisaa akka ta'e sammuun kee kan fiiltar itti godhu kutaa kanatti jechuudha. Lammaffaa irratti rapid eye movement sleep jennaani, the dream sleep yookiin immoo kutaa abjuu jennaan isa kanaani maaltu ta'a addanatti ijji kee haguuggii jalaan dafee yeroo socho'uu jalqabu jechuudha. Sammuun kee akkuma guyyaa dammaqaa jira jechuudha isa agarsiisuudhaaf. Faayidaan giddu galeessaa kutaa kana kuni kutaa meemoorii konsoloodeeshin yookiin immoo yaadannoon itti jabaatudha jechuudha. Bakka yaadannoo sirriitti jabaachuu danda'u. Cisiin qabdi wantoota guyyaa dubbiste long term meemoorii yookiin immoo yaadannoo yeroo dheeraa keessatti kan seef ta'an kutaa kanatti jechuudha. Yoo gaa hin rabne waan dubbiste hunda dileet gochaa jirta jechuudha. Barattoota koo halkan hunda sa'aatii 3 haga sa'aatii 10 ni xaarafa. Akkas yoo godhan deep sleep fi rapid eye movement isteejii gahaa argattu jechuudha. Ganama sa'aatii 11 kaatanii dubbisuun immoo fiilingii sammuu kee halkan xumure sanatti odeeffannoo haaraa argachuun kun power of morning jedhamuudhaan beekamaa jechuudha. Maaliif ganama dubbisna? Ganama sa'aatii 11 ka'uun super powerii barataa milkaa'aa tokkooti. Sababni isaas the cortisol awakening response. Baayoloojiin akka nutti himutti sammuun keenya yeroo nuti dammaqnu hormoonii kortisol jedhamu xiqqoo ol kaasa. Hormooniin kun yeroo baay'ee istireesii waliin wal qabata. Garuu ganama dhuunfaadhaan sammuun keenya akka dammaqu yookiin alaartineetii fi xiyyeeffannoo akka argatuuf gargaara jechuudha. Lammaffaa irratti impitii bafar yookiin sammuu qulqulluu halkan irriiba gahaa erga rafteen booda shoorti tarmii meemoriin keenya qulqullaa'ee odeeffannoo haaraa himachuuf qopha'a. Ganama dubbisuun akkuma waraqaa qulqulluu irratti barreessuti. Halkan dubbisuun garuu waraqaa irratti barreeffamee guute irratti barreessuuf yaaludha jechuudha. Ganama ka'anii kallattiidhaan gara kitaabatti lixuun ammallee dogoggora. Tarkaanfiiwwan 3 kan bireen paaworii keenya dabaluu danda'an fudhachuun dirqamaa jiru. Tokkoffaan hydrate yookiin bishaan dhuguu. Halkan guutuu qaamni keenya bishaan dhabee yookiin dehydrated waan ta'aa buluu fi bishaan burcuqqoo tokko dhuguun dhiigni gara sammuu keetti akka fe'amu yookiin sarkuleeshiniin akka gaggeeffamu gochuudhaaf gargaara waan ta'eef bishaan dhuguun baay'ee barbaachisaadha. Lammaffaa light exercise yookiin immoo sosochii salphaa hojjechuu daqiiqaa 5 qofa stretch gochuu yookiin immoo bakka jirutti utaaluun oksijiiniin gara sammuu keetti akka ergamu taasisuun baay'ee barbaachisaa jechuudha. Sadaffaa irratti itti tafiroo barnoota hunda caalaatti ulfaatu fakkeenya maatisii ta'uu danda'a, fiiziksii ta'uu danda'a, fituurii ta'uu danda'a, whatever ganama sa'aatii jalqabaa irratti qo'adhu. Sababni isaas wall poweriin yookiin humni murtoo kee ganama guutuudha waan ta'eef jechuudha. Biology connection gaafa laallu adenosine and alertness jennaani guyyaa guutuu yeroo nuti dammaqnu sammuu keenya keessatti compoundiin adenosine jedhamu ni kuufama. Adenosiniin kun akka nuti nuffinu fi irriibni akka nu qabu godhaa jechuudha. Irriibni halkanii kun adenoosinii kana sammuu keenya keessaa qulqulleessa. Ganama adenoosinii waan jedhamu kun zeeroodha. Kanaaf sammuun kee dandeettii loojikii yookiin yaaduu hunda caalu qabaa jechuudha ganama. Dhaloonni milkaa'u stage of sleep isaanii kabajanii ganama yeroo addunyaan itti raftu ka'anii kan dubbisanidha jechuudha. Ganama ka'uun sacrifice yookiin aarsaa miti. Ganama ka'uun investimentii qabxii keessaniiti jechuudha. Dachee kanarratti goota ta'uudhaaf ganama dammaqee ka'e. Digital Detox jechuun summii digitaalaa bilbilaa fi sooshaal miidiyaa irraa sammuu keenya qulqulleessuu jechuudha. Barataa qorumsa intiraansii eeggatuuf Digital Detox jechuun filannoo osoo hin taane dirqamaa jechuudha.
Summii bilbila ganamaa barattoonni baay'een yeroo hirribaa ka'an tarkaanfiin isaanii inni jalqabaa bilbila isaanii cheek gochuudha. Kun sammuu kee irratti maal godha? Tokkoffaa dopamine loop yookiin kiyyeeffamuu sammuu fidaa jira. Sooshaal miidiyaan tiktookii, instaagiraamiin, telegiraamiin nootifikeeshinii irratti hundaa'a. Yeroo ati ganama bilbila kee saaqxu sammuun kee hormoonii dopamine jedhamu gadi lakkisaa jechuudha. Miidhaan isaa maali? Dopamine kun sammuun kee odeeffannoo gaggabaabaa fi salphaa yookiin instant gratification akka barbaadu godhaa jechuudha. Kanaan booda kitaaba dubbisuun sitti ulfaata. Sammuun kee ni nuffaa jechuudha. Lammaffaa maal nutti fiduu danda'a? Brain fog, sammuu burjaaja'aa nutti fiduu danda'a jechuudha. Ganama sammuun kee alfaa fi beetaa weebii yookiin yaada qulqulluu keessa jira. Odeeffannoo adda addaa fi viidiyoo gaggabaabaa gubbaatti yoo roobsite brain fogitu uumamaa jechuudha. Sammuun kee kallattiidhaan gara reactive moodii yookiin deebii kennuutti lixa malee creative yookiin learning moodii yookiin barachuu keessa hin turu jechuudha. Akkaataa digital detoxii hojii irratti oolchitan simple steppitiin itti ta'a. Tokkoffaa the 1 hour rule. Erga hirribaa kaatee sa'aatii tokkoof bilbila kee hin tuqin. Sa'aatii sana dubbisa kee irratti qofa fookas godhi. Lammaffaa bilbila kee bakka ati dubbisturraa fageessi yookiin kutaa biraa keessa kaa'i. Bilbilli kee ija kee dura jiraachuu qofaan fookasiin kee parsantii 20 akka gadi bu'u ta'a jechuudha. Lammaffaa app blockers yeroo qo'annaa nootifikeeshinii hunda off godhi. Barattoota koo bilbilli keessan meeshaa ittiin barattan malee meeshaa ittiin sammuu keessan mana hidhaa galu ta'uu hin qabu. Ganama dhuunfaadhaan bilbila kee caalaa kitaaba kee jaaladhu. Sammuun kee digital jaankii fuudii yookiin sooshaal miidiyaa irraa walaba godhiitii mentaal paaworii kee dammaqsiisiin jechuun barbaada. Kochoon milkaa'inaa kan barsiisati. Kochoon milkaa'inaa kan barataati. Kochoon milkaa'inaa kan nama milkaa'ina barbaadu kamiiti. Kanaaf kochoon milkaa'inaa like, share, comment, subscribe gochuun dagatinaa. Viidiyoo biraatiin haga wal agarrutti horaa bulaa.